Osoo amma sagalee taanee bor naa godhii jettiin itti fiddee. Ha? Salamuuf bira deemti boriin salphannaa. Akkamitti sagalee taate? Yoo inni itti bilbile bilbila takkaan bira deemti. Kuni seera dubartii Arsiiti. Dubartiin Arsii gaafa dhiirri tokko qaqqabee isii dhaye, na amani, gaafa dhiirri tokko qaqqabee akka isiin dhukkubdutti. Akkam fayyaadha. L'Oréal Paris. Akkam fayyaadha. Ani keessa dhaladhe. An dubartii Arsii keessa dhaladhe. Dhiirri isii fuudhe qaqqabee akka duydi isii citutti dhooynaan ma'assalaama. Ma'assalaama. Aanaa ofiillee abbaa ofiillee hin ajjeefti jechuudha. Kuni waan qabatamaadha. Ha? Namichummaan isii fuudhe sun akka duydi isii citutti galgalaa ganama dhooynaan, ha? Dhayiitiin walii lamaa beeki. Ijaan agarsiisee qaqqabee akka isiin agartu kanatti dhooynaan, wallaahi ganzabaa mi, insha Allah nasbee ofii itti dhabdi sii galee. Amma tunillee nu amma asii sagalee taana malee yoona isa wajjiin rafaa jirti. Isinii gala, yoona isa wajjiin rafaa jirti jechuudha. Isiin amma miidiyaa irratti baatee arge qaatitti bilbile, inni amma yoona qaatitti bilbilate koottuu jedhaan. Si galee itti dhayitee inni harakee ofii xaffa'ee, harakee ofii xaffa'aa, kininii ofii hin fudhataa, maassalaama. Maassalaama siin jedha, sii galee daakaa bula, sii galee. Ka Arsii kun miskiinaa beektaa, ka Arsii kun bunuma dhugeetumaa wajjin ciisa. Ka warra Arsii kana uumamaan kennama xiqqoo wayii qaban. Arsiin kun amma kennamaan meeshaa kennama wayii qaban. Meeshaa xiqqoo wayii Rabbi itti kenne waa xiqqeessee. Beekisanuu waan gabaabtuu parsantii wayii dabarseeti. Haguma tana malee waa fudhataa waa maalii kana hin beekan. Qanii akkana achi gara galanii gara naafxanyaa kana dhannaman. Kun achumatti hafee beeke, amma kun amma keessaan bahu, idmee. Keessaan bahu, quba qabaadha. Namni sagalee isii ta'e illee, namni sagalee isii ta'e illee wajjin saalfattan borsii galee. Isiin ta harakeedhaan dhawamuu barattee Oromoo wajjin dhaabattee waan Oromoon jedhu hin dhageettuu jechuudha. Rakkoo isiittuuyyuu nu bira fide malee nu quban qabduu jechuudha. Nu quban qabdu. Ka abbaa keenya ajjeesaa ture, ka haadha teenya ajjeesaa ture, akkamitti isiin addaan qabdee itti kenniti? Oromoo taatee. Oromoo taatee akkamitti addaan qabdee qaama ofii. Boo namichi barka ka zayitii itti naqee ho'isee jechuudha. Wallaahi hin baraare. Si galee? Namichi hin baraare. Namichi hin baraaree isiniin jedha. Warri arrabsoo jettan arrabsaa qajeelaa. Na arrabsaa qajeelaa. Sirriitti na arrabsaa isinii galee. Warri arraba barbaaddan na arrabsaa. Na arrabsaa mee takka. Isinii dubbisaa, na arrabsaa. Na arrabsi. Taakki intala tanaatii beeki. Taakki intala tanaatii beeki. Ta warri ganamaan irraan jedhin ka hagana ga'u keessa jira, amma atileetii tana ka hagana ga'u isii rakkise sii galee. Atileetii kana amma jechuun atileetii keessa nan feemasii keessan kana jechuun feemasii keessan kana, beekaa keessan kana, beekaa keessan kana irraan ciramne jechuun, wallaa irraan ciramne. Maaltu osoo karaa deemu makiinaa dhaabee itti kenne? Makiinaa keessan na gaafate, makiinaa keessa kenneefi jette, kan inni gaafate itti kennite har'a. Hin bulchinallee bar. Kan inni makiinaa keessa gaafate addaan qabdee itti kennite. Kuni dhugaa jiru fudhaa, isinii galee. Teennaaf irraa morminaa. Teennaaf irraa morminaa. Namichi gandaa sirrii jira. Murteeti kikkilii fudhatte obboleessoo. Osoo afaan kee beekee, osoo afaan kee beekee sitti himaa jechuun ትክክል ናቸው። ወላሂ አማራዎች ትክክል ናቸው። ይሄ ዝርፋ ማለት ነው። ይሄ ሴትዮ መጥፎ ነው። Okay፣ ይሄ ሴትዮ የአማርኛ የሚሰማ ሰዎች የአማርኛ እኔ ብዙ ስላልችልም ማለት ነው። እኔ ኦሮሞ ስለሆነ ይሄ ሴትዮ መጥፎ ነው፣ ትክክል ነው። የአንተ አኳን ጎረቤት አሉ ሁሉም ይሄ ሰውየው ይዘርፋ ትክክል ነው። Okay፣ ስለ አማርኛ አይችልም እንጂ እነግራለሁ እኔ። ይሄ ሴትዮ የኦሮሞ አትሌቲ መጥፎ ነው። Sirriidha, sirrii hojjettan. Warri isii saamtan, warri Amaaraa ka isii saamtan sun ትክክል ናቸው። Sirrii jirtan. Halaala gartee haraamaa misun sirrii gootanii isini gale. Warri intala tana saamtan شكرا لكم isini gale. Warri intala tana saamtanii qabeenya isii irraa guurtan tikikkilii jirtanii jechuu, galatooma, baga saamtan. Okay, baga itti tole, itti tolchitan. Ha, yoo barbaaddan nasba isii galabbata, yoo barbaaddan ol qabaa muka itti guuraa, isinii gale. Warri naafxanyaadhaa yoo barbaaddan galabbaxaan as beeysi. የኛ ኦሮሞ ችግር የለውም፣ የኛ አይደለውም። ይሄ የኛ አይደለውም። ይሄ ሴትዮ የኦሮሞ አይደለውም። ይሄ ሴትዮ የኦሮሞ አይደለውም አልኩ እኔ። ትክክል ናቸው። Sirrii jirtan warri guruppii irratti hidhattanii qabeenya isii saamtan ትክክል ናቸው። Okay, መጥፎ ሴት ነው። መጥፎ ሴት የኢትዮጵያ ውስጥ መጥፎ ማን ነው? ይሄ አትሌቲ ነው ማለት ነው። Okay, gaafa hudduu gurgurattu nama gaafa hudduu gurgurattu Oromoon mari'attee gurguratte hudduu sanuu ganzabaan hin gurgurre bartiin bittee bar. Yoo wanni biraa wanni hafe jiraatte yaa namicha sana isii wajjin turte afaan Oromoo dhaga'uun ooltu waan biraallee waan hafe jalaa guuradhu, si galee? Waan biraallee itti nambisin, si galee? Itti nambisin akka idmee dhalaan Oromoo takka dhayitee isin biran dhaabannetti. Okay, ትክክል ነው። ወላሂ ትክክል ናቸው። እኔ የእሱ ስልክ ያለ ደውላለሁ። ወላሂ tana kolkolee tana kolkolee kalee itti bilbilanii maal jedhani? Itti bilbilanii si faana jirra jedhani. Maal si faana jiran? Eenyu si faana jira? Si galee? Eenyu si faana jira? Osoo karaa deemu maaltu makiinaa dhaabee naa godhi jedhaan? Mee amma kun silaa gogaadha. Gogaan kun akkamitti osoo karaa deemu nama wajjin ciisa jedhan? Astagfirullah. Maalin jedha yaa akhi? Haati isii sun ittuma kadhattee guddifte malee irraa murre wallahi. Kun tikikkilii quba qabaadha. Haati isii sun irraa murre, tikikkiliidha kun. Wanni akkatti isii ho'isee amba jala waggaa 10, waggaa 10 amba gargaaraa turte bar. Mee isii takkaa Shaashamannee keessatti. Okay? Isii takkaa Shaashamannee keessatti qabeenya guddaa qabdi. Bar dachiin nama abaarti jedhana, dachi si abaare bar. Baga itti wallahi galatoon shukran. Wallahi maatiin isii hiyyeessa. Biyya keessaa baate san guyyaa tokko mana barumsaa kana haxirii ijaaran jenne mileetaa kennite. Sareen marrii agartanii as gubbarra yaatee akka waan namni waan beekne wanna jette jechuudha. Sirrii jirti. Dachi si abaare, nama si abaare, ati ammallee abaaramtuudha, sii galee. Takkaa guyyaa tokko biyyatti dhalatte guyyaa tokko 2 miliyoona miliyoona 1 kennitee beeytaa? Kennitee beeytaa miliyoonuma takka? 50,000 kennitee beeytaa? Miliyoona dhiisi, 50,000. Takkaa mee manuma barumsaa ijaaraa mana barumsaa kana keessa dhaladhe jettee mana barumsaa kana keessatti manni barumsaa kaate keessa dhalatte bararra akka inni jiru agartee? Mana barumsaa ka isin keessa dhalatte, mana barumsaa ka ollaa isii akka jiru, isiin immoo miiliyoona dhibbaanii 100,000,000 Gondar irraa xalabdee Finfinnee galchite 100,000,000 jara na bar tuni teennaa miti. Wallahi lazim guyyaan har'aa kun osoo du'aan as baate na wayyaan, sii galee? Egalee osoo du'aan as baate, isiin osoo duute wayya, sii galee? Namni silaa gaafa wayyaa'e biyyaa waa godha. Ganzaba asii fuutee kunno invest goote Amaara kililii keessatti gurbatti kennite. Gurbaan biyya taa'ee bara Baardaaritti gartee nama fooqii ijaaree bara qabeenya isiitiin bara. Agartee? Mee takkaa hoteela Oromoo keessatti isii tana agartanii? Takkaa isii hoteela Oromoo eebbisuu agartanii wajjin dhaabatee? Takkaa isii nama beekaa Oromoo tokko ati beekaa kenna jettee giiftii kennituuf agartanii intala tan? Si galee? Atileetii Oromooti, beeytuu Oromooti jettanii olii gaffiidanii mi? Mee naannoo isii ka keessa dhalate takkaa mana barumsaa san maan jijjiirin intaltu? Maan jijjiirin? Warri amma jala yaatanii arrabsitan. Mee mana barumsaa ka isiin keessatti har'a gurbaan Amaaraa kun 200,000,000 olii mi ka inni guuratee deemi? 200,000,000 olii beeki. 200,000,000 olii kana keessaa 1,000,000 mana barumsaa an keessatti fiigichoo jammare, mana barumsaa an keessatti waa baradha jettee maan kennin takka? Maan kennin takka? Mana 10 gurgurate jette, baga gurgurate, issey, sirrii jira, baga sirraa gurgurate, si galee? Gaafa. Ofii gatanii, fira ofii gatanii, Oromoo gatanii, gananii ambatti galan akkana ta'anii jechuudha. Galgalli keessa hin tolin ammallee ati. Ammallee saamami ati. Si galee biiznillaahi si guddifne. Si guddifne mi guddattee Oromoo keessa guddattee, Arsii keessa guddattee, nu gantee ambaa gartee qabeenya qabdu guutuu rakkabdee mi siin tarin ammallee. Ati amma booda imimmaanuma bichaa ta'i. Amma booda jireenyi kee jireenya imimmaanii haa ta'u. Ati nu gantee ambaa kennite. Daabboo ta'e ambaa kennite. Qabeenya kee ambaa kennite. Si galee qabeenya kee guutuu ambaa kennite. Osoo hiriyoottan kee manni barumsaati keessatti dhalatte, manni barumsaati keessatti baratte, akkasitti taa'u ganzaba qabdu guutuu, waan qabdu guutuu garteetiniin Bahardaarii tarakkabdee nutti galtee amma iyyaa jirtaami, hin milkaa'in ati. Amma booda booyyate. Amma booda ima booyyate. Amma booda jireenyi kee jireenya boo'insaa haa ta'u. Yoo haqa dhuguma Arsiin sirraa qabaatte, yoo Arsiin gartee guyyaa tokko gartee si simatee si jala fiigee jiraate, si galee takka Arsii waa goote, haga gartee Baardaaritti invest 200,000 birrii kana ga'u kana guyyama tokko beeta kiristaanii Oromoodhaati kennitee beeytiin intalli tun. Dhiisaamee ka Muslimaa beeta kiristaanii churchima keessa salaataa turte, churchima keessa gajjattee Waaqayyuu kiyya jechaa turte sun kennitee beeytiin intalli tun. Har'a immoo akkana boochika. Bar haqa si qabee bar, dhuga si qabee bar, lafa si qabee bar, dhugaa Oromootu si qabee bar. Si galee? Dhugaa Oromootu si qabee siin jedha, haqa Oromooti, si galee? Ummata si kunuunsee si guddise keessaa baate waan qabdu guutuu garteetiniin Gondarii tarakkabtee galtee jechuudha. Nabseen ba'uun keetuyyuu, nagayaan gartee baatee as deebi'uun keetu, isa jalaa gartee nagayaan qalbiin tee nagayaan gartee haganeemmachuun kunuyyuu carraa guddaadha, sii galee, carraa guddaa. Har'a immoo gabbaatee nama qabeenya hagana qabu taatee, nama birrii hagana walitti qabe taatee, haati tiyya alatti gabba'uu fi jette. Haa baatu qaba. Haadhatee mana hin kireessinaaf, rakkoon qabu. Haati haa baatu, ati garuu ati dhabama ta'ii, sii galee. Ati dhabama ta'ii, dhabama. Arsiin bar akka ati gartee achi dhayiteetiin isa gabbartu quban qabu bar. Oromoon quban qabu bar. Arsiin si dhalcheetiin si guddisee si erge, gartee ati nama jabduu jedheetiin si erge addunyaaf. Ati gad deebitee akkam taate? Gad deebitee hudduu kee gurgurachuudhaaf, hudduu kee qabbaneessuuf maaliin jedhe? Maali wanni akkanatti, wannummaan akkatti of si dagachiise? Maal sitti godhan? Maali sitti godhan jedhan? Bakka bu'ummaa guutuu kennitee fi bara osoo qixxeellee kennitee fi rakkoon qabu, bakka bu'ummaa guutuu manni abbaa murtii bakka bu'ummaa isii ilaalee sirrii jira. Qomaa keessaan qabdu, qabeenya keessa jedhee keessaa kaase. Ka kana si godhe immoo dhugaa haqa Arsiin sirraa qabdu, haqa Oromoon sirraa qabdu, haqa garteetiniin manni barumsaa kaate keessatti baratte. Har'allee akkasitti jiru. Haqa ganda keetii, haqa Oromoodhaa. Guyyaa tokko du'aayii naa godhaa jettee intaltu miiliyeenaa miti, 5,000 nama gargaartee hin beektu. 5,000. Si galee, 5,000. Namni qabeenyaa gana gahi warra himatu kuni maaliif waan tokko Oromoon godhin dhalataa dhufaa jiru? Dhalattoota keessaa baate sana, naannoo keessaa dhalatte sani mana barumsaa tokko maan ijaarin? Maal si faana dhaaban? Maal si faana dhaaban? Har'a warri har'a isii deeggaru hundi hattuudha, si galee? Warra dhiigni isaa garteetiin dhugaan Oromummaa ittiin dhaga'amnedha. Warra gartee sagaagalummaa isaa wajjin qabudha. Warra sagaagalummaadha, si galee? Warra sagaagalummaan beekame. Warra gartee Oromummaa ofii hin jaalanne, warra Oromummaa ofii jibbuudha. Si galee? Tuni bariin kennite, dhayitee itti kennite bar. Bar dhayitee itti kennite bar dhiiga. Dhayiteetiniin bar dhiiga Oromoo fuutee isaa kennite bar. Isinii galee? Kanaaf intalli kun du'uu qabdi. Murtee du'aa irratti awaajee jira, sii galee. Ammallee ajjeesaa intala tana, isin warri naafxanyaa. Hey, nurraa ajjeesaa teennaa mi isin hin gaafannu gumaa nuti. Gumaa isin hin gaafannu. በጌታ ገድሉ። ምንም ጥቅም የለውም። የኦሮሞ ጥቅም የለውም። የአንተም ጥቅም የለውም። ይሄ በዝባዚ ነው። በዝባዚ፣ ይሄ የጥላቻ ኦሮሞ ነው። ይሄ። ኦሮሞ አይደለሁም። ይሄ የጥላቻ ኦሮሞ ነው።